Baga ayyaana Irreechaa kan bara 2017 nagaan geessan mee walaa barru eenyu jedhamtu? Okay, baga walumaan geenye jechaa maqaan koo Malkaan jedhama. Kan ani dhufe magaalaa Burraayyuu yookaan immoo magaalaa addaa Shaggar kan jedhamu irraan dhufe. Tole mee ayyaanni jala bultiin ayyaana Irreechaa maal fakkaata mee akkamitti argite? Ayyaanni jala bultii Irreechaa inni baranaa kan adda isa taasisu magaalli Finfinnee keenya magaala baay'ee bareedaa, magaala baay'ee namatti tolu, baay'ee nama daawwachiisu akka ajaa'ibaatti sakatta'insas ta'e karaa dhimma nageenyaatiin darbees poolisiin federaalaa haala ajaa'ibaatiin sakatta'insa nu gaggeessaa jiru. Sakatta'insi illee baay'ee namatti tola. Haalli jiru walumaa galatti baay'ee waan nama gammachiisudha. Natti tole garmaamu tola natti toleera. Tole galatoomi. Okay, ishi. Tole mee walaa barru eenyu jedhamta baga ayyaana Irreechaa kan bara 2017 nagaan geesse? Ayyee baga walumaan nuun ga'e jecha maqaan koo Kiyyaan jedhama. Kanan dhufe kutaa magaalaa Shaggar Burraayyuurraayi. Jala bultii ayyaana Irreechaa akkamitti argite? Jala bultiin ayyaana Irreechaa baay'ee namatti tola. Haga eegne olitti bareedee sirriitti namatti tola. Haala qophiis ta'ee bareedina uffata aadaatiin wal qabatee waanuma kamiiniyyuu baay'ee namatti tola. Amma eegamee oli haala nageenyatiinis wal qabatee akkuma obboleessi keenya dura dubbate haala nama sodaachisuu hin dandeenyeen qaamni nageenyas taanaan baay'ee waan bareedaadhaan as geenyee hin jedha. Namatti tola. Mee isa bara darbee fi achi aanurraa isa bara kanaa maaltu adda isa taasisa? Akka yaada kootti an adda taasisu bara darbees asitti hirmaanneerra. Garuu inni jalqabaa bareedinni magaalaa keenyaa isa tokkoffaa baay'ee baay'ee adda taasisa. Baay'ee bareedeera. Namatti tola. Uummanni illee akka amma ilaalaa jirutti baay'ee argamaa jira. Ganaas hin dhufaa. Namatti tola baay'ee. Tole galatoomaa. Baay'ee galatoomaa. Baga ayyaana Irreechaa bara 2017 nagaan geessan. Ayyee isinillee Ameen. hundi keenya Walumaan uummanni baga geenye, Oromoos isinis baga baga geessanii. Hundi keessanuu baga ayyaana Irreechaa bara 2017 kabajamu nagaan geessan ayyaana gaarii isin haa ta'u. Galatoomaa. Ayyaana gaarii.